Akkasi gabbuunee ol deebinee kun bishaan Haramaayaa doonii irra jira laal. Dandeettii Rabbiitii fi quduraa Rabbii asirraa qaraata. Bishaan waan baara keessa jiraatuu fi waan baara alaa ni jiraachifnaa Rabbiitis. Kunis quduraa Rabbiiti. Bishaan waa hunda Rabbiin bishaanirraa uumee, kulla shay'in hayyin, cufa waan ruuhii qabuutu hoggaa waa hunda kanarraa argamsiisuuf kuduraa Rabbiiti kana kennee barrii fi baaraa irratti Rabbi isin horsiise, isin yaabbachiise. Walladhii yusayyirukum kana kennee bishaan keessa waan jiraataatiif, barrii baaraa keessa waan jiraataatis Rabbiin isaa jiraachisaa jee. Inni kun gaa yoo dhaban waan namni ta'u, bishaan kun lafa guutee taa'uu qofa odoo hin ta'in bal'ina rahmata Rabbii irra qajeelchee bishaan Haramaayaa. Kun kun ka sheeliyyiti. Kasee achi bira ilaali kasa. Asuma ilaa asii baafate innis. San san. Huccuu isaa qophoo bicha naaf jedhe. Wanti shufeerri maa marii gadhiisa. Dachii jala limeetiin deemte. Marii. Gege gege ni nama gege. Waan hin jiru. Adeebi. Yaa oli fitiin gaati waan gabaabaa. Deebi siin kutaa yoo duraan limuu beekuu baatte. Limuu ni beektaa? Takkaa limtee? Oke kamu anu jiran. Ni anu sheekh ke. Amadin bee? Amadini juga sheekh deemaa jee Amadini. Deemaa jeer. Deeman jenneetu. Nuwaasa jiga nuwaasa jiga nuwaasa nuwaasa saanu deemu. Kottaa gamana gamana nama fida.